Hayyee walitti deebinee jirra. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Har'a immoo kan inni irratti dubbadhu waa'ee bireesii ilkaanii irrattidha. Bireesii ilkaanii ilaalchisee wantoota hin beekuu qabdan akka armaan gaditti irratti dubbadha. Barbaachisummaa isaa fi of eeggannoo isaa. Kan irratti hin dubbanne waa'ee gatii isaa qofadha jechuudha. Bireesiin ilkaanii maloota gumee, shiboo, komposaayitii fi laastikoota adda addaa fayyadamuun ilkaan sararaan ala baatee ittiin sirreessinudha jechuudha. Bireesiin gosa adda addaa kan qabuu fi giddugaleessaan baatii 6 hanga waggaa 2tti kan godhatamudha. Namni tokko takka bireesii erga godhatee booda ji'a 6 hanga waggaa 2tti akkaataa garaagarummaa isaadhaan ilkaan irra turuu qaba jechuudha. Bireesii godhachuun umuriif saalaan hin daangeffamu. Ijoollee dabalatee namoonni gurguddoos namni umurii kamiyyuu godhachuu kan danda'udha. Namni umurii kamiyyuu namni ilkeen isaanii walitti muddamte, kan jallate, kan jidduun banaa taate, kan sararaa ala baate akkasumas kan wal qaxxaamurte, kan wal gubbaa kortee kan kana fakkaatan yoo qabaatan namni kamiyyuu daangaa umurii malee hidhachuu ni danda'a jechuudha. Gabaabumatti egaa bireesiin meeshaa ilkaan sirnaan hin taa'in ittiin sirreessanidha. Bireesiin ilkaanii. Mee sababoota bireesiin godhatamuuf yoo ilaalle, bireesiin maaliif godhatama jennee ilaalle, kan jalqabaa bareedinaa fi ofitti amanamummaa dabaluufidha. Akkuma beektan ilkaan taa'umsi isaa seeraan ala taanaan kan hin bareedne taanaan ofitti amanamummaa ni hir'isa akkasumas bareedina illee ni balleessa jechuudha. Qaama keenya keessaa bakki bareedina nama tokkoo ibsu ilkaanii. Namni tokkommoo ilkaan isaan bareedu taanaan yeroo kolfullee ofitti amanamummaa hin qabu yookaan baay'een kolfu yookaan harka isaadhaan dhoksee yookaan uwwisee kolfa. Kanaaf bareedinaa fi ofitti amanamummaa dabaluuf ilkaan seeraan ala taa'ee sirreessuuf ni gargaara bireesiin ilkaanii. Akkasumas nyaatamuu ilkaanii hir'isa. Namoonni hedduun kan hubatan bireesiin sababa bareedinaa qofaaf godhatama jedhanii yaadu bareedina ilkaanii. Haa ta'u malee bireesii godhachuun nyaatamuu ilkaanii ni hir'isa. Akkasumas dhukkuboota ergoo yookaan irgaanii ni hir'isa. Kana malees sirnaan akka nyaata alanfannuu fi sirnaan akka dubbannu haasofnu ni gargaara jechuudha. Bireesiidhaan ilkaan ofii sirreeffachuun. Akkasumas ilkaan akka maleetti akka hin cabnee fi akka hin buqqaane ni godha. Ilkaan akka sirrii hin taaneen akka hin cabnee fi akka hin buqqaaneef ni gargaara jechuudha bireesii fayyadamuun. Of eeggannoo yeroo bireesii godhatan godhamuu qabu yoo ilaalle namni tokko erga bireesii godhatee booda hanga irraa bahutti guyyaatti yeroo 2 yookaan yeroo 2 ol yoo xiqqaate yeroo 2 jechuudha. Burushii lallaafaa fi saamunaa ilkaaniitiin afaan dhiqachuu, nyaata hunda booda ilkaan rigachuu fi lulluuqqachuun barbaachisaadha jechuudha. Kana malees nyaata ilkeetti maxxanuu fi nyaata jajjabaa eeggachuu, nyaata ilkaanitti qabatuu fi akkasumas nyaata ilkaaniin cabsuuf jajjaboo ta'an nyaachuu dhiisudha jechuudha. Kana malees nyaata waan mimmi'aawoo fi asiidii of keessaa qaban xiqqeessuun barbaachisaadha. Akka bireesiin ilkaanii kun hojii isaa sirriitti hojjetuuf. Kanaan ala garuu hordoffii mana yaalaatti godhamu sirriitti beellama kabajanii hordofuun barbaachisaadha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Gaaffii fi yaada qabaannaan koomentii jala naa kaa'aa. Turtii gaarii.